koyi kan ya da si jajjabina ta'us yoon kennitan karaa viidiyootiin erginaaf jechuu kanaaf jettanii banaa waan hambisoo jiraate isinitti deema booda galatoomaa ulfaata. Mata kana nafuta waqe akan bagana gamte namun dinu bagana dia adiftan hidda gale ta awan tureti heddumini nama aga antil mamwan hidda gale ta ature heddumini nama halan dabale uddo naga machisa akkuma guddataan reefu maqaa dheeraa waa'ee gumaata kennuutii fi meeshaalee karaa dheeraa dhufanii galaana paasifikii qaxxaamuree nuutufe kana bitannaa garuu gatiin isaa yoo 200 jedhanu gatii inni sila gabayaarraa baasu herrega keessan galchine akeek isaa waan mallattoo eenyummaa kennaa ta'aa kana qayetti hin galle ijoollee teenna hamilachiisuuf fi walitti jalqabame kana gargaaru akeek isaa sana gatiin meeshaalee himamuu kun gatii gabayaatiin waliin gitu san walii gallaa jechuudha qaalii akkas akka ta'e hin beekna garuu akeeka isaa sanii bitannaa jechuudha gatii akeeka sanii malee gatii meeshaa kanaatti nuti hawaasni akkasii gumaati ani gumaata guurisaa fi dirqama fudhee waraqata kana mata dureetti barreeffadhee jennaani waan tokko waa'ee mataa keessa na deddeemaa ture projektiin furtuu horii guddaa gaafataa hagam horii akkana argachuuf jirra laata gumaata kana keessa jedha mataa keessa yaadaa ture listii ani fiindura kaa'e tokko fuudhee nama irra barreesse beekta jennaani barreeffame gammachuuf rifuu wal naa kenne irraan rifadhelee gammadellee jechuudha namooti dhuunfaa 3 fi jaarmaay tokko na biratti galmeessanii horii galchaniira nama kaamma na rifachiisa isin jedhu kuni kennaa waldaa gamtaa gargaarsa madda walaabuu irraa dhufe gamtaan waldaa gargaarsa madda walaabuu gamticha dhaadheessutti jiru waan hojii isaanii himuuf jira gamtaan gargaarsa madda walaabuu dhugumaan afaan Oromoo guddisuu keessatti hojii gurguddoo akka hojjetaa gammaa ga'e an dhuunfaa kiyyatti hin beeka projektii guddaa kitaabaa tokko kitaaba biyyarra waa'ee aadaa waa'ee hibboo sheekoo fi oduu duree durgaa fayyolummaa nagaa guddaadheef ta'an duri bidda birannatti himan tokko barreeffama tokko argadhee dubbise baay'ee kitaaba sana dubbisuun ooltanuu guttaa rabdadhee gurguraalleen ture jalqabee jennaanii dhaabachuun adoon dhaabatiin hirriiba kitimaa godhee dubbisaa fixe kitaaba sana jennaan duba kitaaba kun bareeda haalaan bareeda urbaan kun itti dadhabee barreesse jennaan dhumarratti ooye madda waldaa gamtaa madda walaabuutu faayinaansii kitaaba sana godhee akka barreessisiise dagale haalaan gammadu kanaaf dhuunfaa biyyaan madda walaabuu hojii afaaniif aadaa Oromoo guddisuu jirtanuu I would like to congratulate you ammallee galatoomaatti jabaadhaatti faayichaan fedha maddaan wanni tana hunda jedhee maali gamtaan gargaarsa madda walaabuu projektii kitaaba kana tuftuu kanaaf kiroonaa 6,000 gumaacheera harkanaadha waaqessa gamtaa madda walaabuu haalaan galatooma akkasii egaa gumaata gaafannee irraa jalqabnee dura taa'aan kennaa guddataan kiroonaa 1,000 gumaacheera galatoomni isa illee harkanaadha obbo Muktaar
obbo Muktaarri piroojeektii waa'ee gamtaa gargaarsa piroojeektii kana keessatti namoota dhuunfaan dubbisuunis hojii garaagaraa akka piroojeektiin fiixa baatu tattaaffii godhu jira. Isa birallee kiroonaa 500 argannee jira galatoomii. Katti aanaa jechuun abbaan diimaa 500 baaseera isa harkaan dhayina. Kana kan jedheera haga ammaa kiroonaa 8,000 dhumaati galeera. Jalqaba gaarii jechuuf jedha. Kanaaf amma yoo maqaalee kanaaf hamma maallaqaa kana dha'u waan harkaa qabnu dhumaati keenya jalqabamuu isaa himuutti jira. Kanaafuu wanni asirra ba'u kiroonaa tokkorraa kaasee haga kamuyyuu gatii wal qixxee qabu. Wanni barbaachisaan kennaa yaada. Hangaa qofaa miti yaadi gatii qaba mataa isaa. Kanaafuu namuu haga dandeenye waan gumaata kana gumaachuu dandeenyu qaanneffatu malee maal gana maaliif kenna jechuudha. Adoo irra keessa malee harka hiixeffannaa jechuudha. Kaan immoo eegii waraqata kana naannessa yookiin anuu faana deema bakka lama waraqata kana akkasi okay. Wala molme una ega taresa waan toltu jedha turte obbo Qasim Galatoon kiroonaa 1,000 Galatoon Adia Oromoodha. Keenyatti dhaladheen ammaan kan Austraaliyaa Melbourne. Jazaa ani guddachuu fedha waan ani ta'uu fedhu mechanic engineer ta'uu fedhu. Biyya Norway keessa jiraadha. Innaa guddadhee hojjeta ta'uu barbaada. Gaafa guddadhu taphataa ta'uu fedha. Taphataa mirga namaaf lolu ba'a. Doktora ta'uu barbaada. Na gargaaruu nama fayyadu. Maqaan kiyya toltuu Abdulwahab Muhammad Tufaati. Ani magaalaa Melbourne kan biyya Austraaliyaa keessa dhaladhee guddadhe. Fedhiin kiyya ijoollummaarraa haga ammaatti barsiiftuu ta'u ijoollee barsiisuuf ture. Okay, obbo Waaqee fi addee badhaanee beekumaa rabbi isin eebbisuu kiroonaa 300 gadheeraa isaanirra. The population of Oromos are 40 million in the Horn of Africa alone. Their language, Afan Oromo, is the most widely spoken language in Africa after Hausa, Swahili and Arabic. Until 1992, the language was banned by the government, punishable as a crime or imprisonment. People in reality were being tortured, imprisoned, raped, and this started just over 100 years ago, where men were being castrated, women with their breasts cut off. The population... Galatoma, obbo Shukri Abbadula, kiroonaa 100 haalaan na galatoome, Abdee Ruqiyyaa Abbadula, kiroonaa 500 argadheera haalaan galatoome. Dad left Oromo at a time where... Dargaggoon kun Yoonaas Caamqisoo haalaan galatoome 700 argadheera. He made his way over to Australia and Dad was the first person to arrive in Australia to where Oromo people who came to Australia before him, they came on a temporary basis. Even though my mum wasn't Oromo, we lived in a foreign country, he was very
very conscious that his children. Athlete Takabo Dadafo Takabi, Corona Dibashan, Halam Galatomi. Tasa Nami had done in bed and Fatas, Nami Dadafoni, Yodogo Gorena Resita at Athletistida, Akau, Kaman, Shakala Bodunis, Ogumadis, Atleti Oromo, Kabia Norway and Kesa, Halan Beka, Munamo television or Dr. Bekunoltano, Nami Nargina Beol Nakadi Kamoli, Akawasakana Atleti Norway of the He's basically a teacher standing at the front of the classroom with a whiteboard or a chalk and just writing down from the top of their head and teaching his children verbally through rote learning. One that you can relate to. They're not accessible. They're not easy to get hold of. And a lot of them can do with a bit of with my background in education, in terms of curriculum framework, I know what I'm doing. I've been teaching the Oromo language now for over 10 years. Horin halahan demo jira. Halan nama kampacisa Oromo. Wani jedhu Oromota kennaan yaada kiroonaan shantam yookiin tokko lama dabalate wani guddin isaa yaadaan pirojektii kana faana jiraachuu waan ta'eef yoo gummina horii herrega keessa doon hin galchin gumaachuu dandeenya. Ini kok itu mafu? Dargaggoon annaa ifaa 500 haalaan galatoon. Dargaggoo annaa ifaa 500 galatoomi. Dargaggoo ittaanaa guutaa ta'aa kiroonaa 200 rabbisinii kennu galatooma. If we're going to buy these books at reasonable prices, they need to be available cheaply, hence the need. I asked the printer how much it would cost to print my textbook, and he said $15 a book, which was way too expensive. You can't go anywhere with $15 a book for families. So he said to me, with the economies of scale, if I had 50,000 every book, every text, online always been to create language. Every child, will help to that's ever been done before. There is a problem. We can make it happen. I've started this in Melbourne because it's where I live. I have a local community that I can help. But I know that the works that I'm doing here is not relevant just to people in Melbourne. And I know already from the places I've travelled to that people have a very keen interest in seeing this progress. And that's why I need people's help. I think there's a lot of need in Oromo culture.
Maqaa galmeessu namni kuni maqaa isaan itti himnaan haalaan maqaa isaan itti tole beekta. Mee maqaan kee eenyu naan jedhu? democracy all of these. And I wish that young children were able to see. Marsi mooy maqaan isaa. Aku bareedami. Warra marsee mooyu rabbi nu haa tolchuuti. And I showed it to my dad. I showed it to my sisters. I showed it to my family. And their eyes just welled up in tears. I don't know anyone else understand. So Bab Aulos Galatom, Corona di Pashan Sadira Gatera, Alang Galatom. Moy Galatom. Yeah. Ayan, doktor.